Akkam jirtan baga nagayaa walitti deebine an Abdallaa Siraaj barmoonni keenya har'aa kan irratti xiyyeeffatu hiikkaa jechoota afaan Oromooti. Hiikkaan jechoota afaan Oromoodhaa damee barmoota nuti kanaan dura wal barsiisaa turree fi akkasuma garee jechoota afaan Oromoo yookaan grammar of Oromo language kan jedhamu keessaa paartii guddaadha. Kanaaf kallattiidhaan kan waliin ilaallu taha jechuudha. Garee a takka ba ca da es baranneetiin dabarree jechuudha. Har'a garee tokkoffaa irratti kan eegallu fa yookaan ammoo f kana jechuun qubee Oromoo kan tarree jahaffaa irratti argamurraahi jechuudha. Kallattiidhaan odoo barmoota keenyatti hin dabrin waan takka jenna ammas waan takka isiniin jechuu barbaade. Isiinis maali? Oromoon akka Oromootitti jiraachuudhaaf Oromoon akka Oromootitti jiraachuudhaaf uftahuu maaliin uftaha? Eenyummaa ofiitiin uftahuu, afaan ofiitiin uftahuu, diinagdee ofiitiin uftahuu fi akka sabaatitti uf dandahee jiraachuudhaaf maaltu isa barbaachisa? Adda bilisummaa ummata Oromoodhaa yoo hin jabeeffatin adda bilisummaa ummata Oromoodhaatiin gadi dhaabbate adda bilisummaa ummata Oromoodhaatiin dhiigaa fi lafee ofii itti cabsee sadarkaa kanaan gahe jala deemee isa hordofee isaa waliin gadi dhaabatee biyya keenya kan mataa isii dandeetti yoo gadi hin dhaabbatin gabrummaa qofa osoo hin tahin sanyiin Oromoodhaa lafarraa baduuf deemaa jirti. Kana wanti isiniin jedhu akka nama tokkootitti akka ilma Oromoo tokkootitti wanti isiniin jedhu adda bilisummaa ummata Oromoodhaa kan har'a biyya keessa jiru kan gadi dhaabbatee jiru iddoo inni jirutti itti makama iddoo inni jirutti itti dhiyaadha iddoo inni jirutti jala deemaa gargaaraa bakka diinni jiru eeraa fi addi bilisummaa Oromoodhaa bosona keessa hin jiru ganda keessa jira biyya ofii keessa jira lafa ofii irra jira haadhaa fi abbaa ofii keessa jira. Kanaaf adda bilisummaa ummata Oromoodhaa kan marroodhaan hoogganamus tahee kan bakka biraa jiran ka isaan hoogganaman hunda isaanii bakka isaan jiranitti gargaaraa. Har'a social media irra jiran eenyummaa isaanii gadi fageenyaan hubadhaa itti kalaayaatii gargaaraa. Oromoon yoo jara kanaan hin masakamin qabsoon karaa nagayaadhaa ka hayyoonni keenya har'a irra jiran karaa sirriiti. Haa ta'u bakka ilmi Oromoodhaa lafarraa xaragamaa jirutti bakka ilmi Oromoodhaa Oromoo tahuu isaatiif afaan Oromoo dubbachuu isaatiif dachii isaatirraa buqqa'aa jirutti qabsoo karaa nagayaatii miti. Qabsoo karaa nagayaatii miti. Biyya san keessa jiraattee eenyummaan kan keetiyyuu jiraachuu irratti shakkii guddaatiyyuu gara fuulduraatti nu eeggataa jechuudha. Ani kana haganumaanin irraa bu'a. Haganumaanin irraa bu'a amma kallattiidhaan gama barmoota kiyyaatitti isin haa dabarsu. Okay. Barmoonni keenya har'aa hiikkaa jechoota afaan Oromootii jechuudha. Hiikkaa jechoota afaan Oromoo qubee jahaffaa faadha jechuudha. Inni sunis faa irraa eegala. Faabrikaa. Faabrikaa jechuun maal jechuudha? Faabrikaa jechuun warshaa takkaahu ammootiyyuu kaampanii illee hin jedhaniini afaan Oromootiin isinii barreessa Ingiliffaan isinii hin barreessu kaampanii akkuma barreeffama saniitti qabadhaa isin callisaatu maani. Inni lammaffaa kaampanii jechuun warshaa jechuun faabrikaan takkaahu ammootiyyuu kaampanii jedhama. Inni kan biraa ammootiyyuu fafa yookaan ammoo fafee jechuun waan jibbamaa waan qaanii kana jechuun nama waan hamaa namarratti wanna jedhara yaadu jechuun fafee jedhaniin jechuudha. Inni kan biraa faafamuu jechuun maal jechuu? Faafamuu jechuun olii fi gadi oofamuu takkaafu ammootiyyuu olii fi gadi dhadhamaafamuu jechuun faafamuu jedhamaa jechuudha. Inni kan biraa faagaa. Faagaa jechuun maal jechuudha? Faagaa jechuun akka naannoo keenyaatitti faagaa jechuun lafa qotamee lolaan keessa yaa'u. Lafa qotamee guddaa kan lolaan bishaanii roobas ta'ee yeroo roobni roobe alaa dhufeetiin keessa yaa'uun maal jedhaniin jechuudha? Faagaa jedhaniin jechuudha. Inni kan itti aanu faajjii.
Faajjii jechuun maal jechuu? Faajjii jechuun mallattoo Oromoo kan odaa bareedaa keenya keessatti argamu saniin faajjii jedhaniini jechuudha. Wanta haqa kee ibsu takkaahu alaabaa. Wanta mallattoodha asitti itti hirkadhinatti fakkaatte akkana duudaan itti hirkadhinatti fakkaatte so mallattoo Oromoo takkaahu ammootiyyuu wanta haqa kee ibsu jedheetiin akkanumatti as cinaanii beekaa isinii kaahee so inni kan biraa ammootiyyuu faanaa yookaan ammootiyyuu faanoos hin jedhaniini jechuu akka isin dheerattuun agartanii miti faanoo jechuun mi'a yaabbii fardaa kan yeroo farda yaabbatan miila keessa kaayatanii saniin faanoo jedhaniini jechuu. Inni kan biraa ammootiyyuu faannoo jechuun an akkuma afaan Oromootittiin beekaa afaan jara biraatiin moo akkami? Yaa faannoo jechuun fincila sirna jiru falmu jechuu fincila takkaahu ammootiyyuu wanna maqaan isaa diddaa takkaahu ammootiyyuu fincila sirna jiru falmuun faannoo jedhaniin yeroo dabree wayyaanee falmaa kan turame suni faannoon jedhamaa jechuudha. Inni kan biraa faaqa qola irraa kaasa. Fakkeenyaaf amma scratch gochuu takkaahu ammootiyyuu irraa faaqu jedhamaa jechuudha. Faara maal jechuudha? Faara jechuun rakkoo malee nagaa jechuu. Tunillee akka aati rakkoo malee yookaan nagaa yookaan ammootiyyuu tasgabbii wanta ta'e wayii jechuudha. Faara qabaachuu jechuun maal jechuudha? Faara qabaachuu jechuun nagaa argachuu, faara qabaachuu, nagaa argachuu, fayyaa argachuu, hamtuun kan nama irra hin gahinii jechuudha. Barnoonni keenya har'aa kan irratti xiyyeeffate hiikaa jechoota afaan Oromooti. Yeroo itti aanu sirluga afaan Oromoo qabadhee isinii dhiyaachuu danda'a. Second party qabadhee isinii dhiyaachuu danda'a. Hiikaa jechoota afaan Oromoo qabadhee isinii dhiyaachuu danda'a. Walumaa galatti sagantaa keenya kan itti aanu argachuudhaaf subscribe godhaa. Shares akkasuma follow nu godhaa, like godhaa fi wanna maqaan isa comment takkaahu ammootiyyuu yaada keessan gara jalaatitti ibsadhaa. Yaada keessan gara jalaatitti nuu kennaa, nu fayyada. Akka gara fuulduraatitti wanta haaraa qabannee dhiyaannuuf, akka gara fuulduraatitti rakkina kiyya takkaahu ammootiyyuu dogongora kiyya akka sirreeffadhuuf yaadni keessan sirritti na fayyada. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti nagayaan naa jiraadhaa.